Walaloo ishee wajjin siree qabannee turre sababbi isaatii keenyaaf jedhee ofuma kootii bakka ishees bu'ee jira jechuudha. Hin danda'amu? Tola isheen of galcha. Zeefaawundi Meeltaan Miirenji Malkaam Gaabicha kabaja argadhaa kabajanii dhuftanii hundumtuu waamicha. Ishee takkasidha. Saggee koo jaaladhee si qofatti hammicha naaf kenne gooftaan anaafis namicha. Kanallee shumtatoo itti ta'e namatti tolanidha. Waanuma inni nutti fakkeessu nutti fakkaata. Otoo ishumarraa dhageenyee nutti tolaa ishii of galchineerra sababii yeroo keenya. Erga warmalarree waggaa 4 dabarree yeroo 3 argeen waraqata ergee. Isheen immoo obsumaan eeggatee jaarsummaa ergatee qaxaroo qabatee har'a na fudhatee jette. Sangoota irraa kaanee deemnee finne gujeedhaa warri akkas bareedan kun iyyuu minjeedhaa horaati baay'adhaa hundumtuu nuun jedhaa. Isheen immoo akkas jette dhufeen na fudhatee warra kiyya jalaa aniyyuu jaalladhee isa wajjin galaa waggaa kana booddee lakkoofsiifan dhalaa. Maqaa Waaqayyoo koo yeroo dawaan madde aadaa Oromootiin seeraan kaadhimmadhe icciitii koo hunda isheettan himadhe. Isheen immoo akkas jetti jaalala keenyaaf jedhee eenyuma sodaadhee baay'ee si jaalladhaa onnee koo si laadhee otoo namummayyuu ol fuudhee si baadhee naan jechaarti. Ulfaadhu waaqa koo kan kana naaf gootee diinni hin danda'u ofii boorla qotee warqii koo argannaan garaan na boqotee. Isheen immoo akkas jette aniyyuu machaa'e kunoo kaa ergasii ittuu caalaa dhufe fikiriin ammasii eenyu namaa beeka jaalala akkasii jechaadha. Baay'uma gammannee nutti ta'e birqii gooftaatu hojjete wanta guddaaf dinqii warqiin oo gammaddee homaan qabdu cinqii. Isheen akkas jette kan gooftaan eebbisee eenyutu salphisaa daangaanis bal'atee eenyutu dhiphisaa tsaggeen oo gammadee kunoon gorubbisaa. Hundumtuu wal fuudhaa ulaagaa hin qabu qabdaaree digirii warqii koo jaaladhee isheen na qabsiise jaalala fiqirii gargaartuu argadhee hin qabu chiggirii. Isheen akkas jette eega tokko taane hundumtuu nuuf baraa cidha kana booddee kophaan deemu daandiis ta'ee karaa gammachuun na guute kanaaf fakkaraa jechaadha. Har'a cidha keenyaa hundumtuu waan dinqii walaan manneen rabna nuti hin qabnu cinqii. Isheen immoo akkasitti walii yoo ciisanuu naman koo kun cinaachichi lafee eegaa kana booddee wal xaqqasuu lafee imala yoo deeme inni gala ariifatee dafee sa'aatii 2 booddee na hammatee rafee jedhe. Yeroo nama biraa ijaannata akkasii yeroo namni jirre dhungoon na gaggabsii. Isheen immoo akkasitti fagaadhaa wal fuudhaa warri macaaf sinkoo dhaamsa yoo qabaadhe dubbadhu mee xiqqoo naan jechaa jirti. Warqiin immoo akkas hin jiraan jechuudhaan immoo warqii maqaan qaalii ishii nyaarri leessa na wajjin jiraatta lakkuu lakkuu deessa. Akkas jettaarti isheen immoo fataa zanaa jennee anoona fakkaraa warra nun jaalanne xiqqoo hin dabbara ana immoo hundumtuu gammadee lakki hin dabbaru warra nun jaalanne anoo hin gabbaru. Nutti cimaan malee fudhees ishee jechaa jiram natti cimaan malee fudhees dhidhimsa utuu naaf danda'ame dhugaas hin liqimsaa. Jireenya keessanii wallaansoo qabaa gootumaa waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa leeffatu.